Gaarii kan godhan dubartoonni jiru. Obsa guddaadhaan Waaqa wajjin turu. Kan kee garuu isaan keessa addaa. Maariyaam ulfinni kee guddaa. Maariyaam ulfinni kee guddaa. Gaarii kan godhan dubartoonni jiru. Obsa guddaadhaan Waaqa wajjin turu. Kan kee garuu isaan keessa addaa. Maariyaam ulfinni kee guddaa. Maariyaam ulfinni kee Kasoominaa fi garaa laafummaa kee sirraa barannee nuti ijoollonni kee akkamitti gochaa kee ibsina yoo maal jennee garaa sitti ibsina. Gaarii kan godhan dubartoonni jiru. Obsa guddaadhaan Waaqa wajjin turu. Kan kee garuu isaan keessa addaa. Maariyaam ulfinni kee guddaa. Maariyaam ulfinni kee Bartuu ulfinaa daaksii Yoosef laattee sareen bonnaa bishaan obaastee. Nama qofaaf miti garaan kee kan na'u. Kan si jibbane hunduu ilkaana'u. Gaarii kan godhan dubartoonni jiru. Obsa guddaadhaan Waaqa wajjin turu. Kan kee garuu isaan keessa addaa. Maariyaam ulfinni kee guddaa. Maariyaam ulfinni kee barbaadeen argannee wanni kan akka kee hin jijjiiramne chaappaan gurgurummaa kee. Dhaloota kan ta'e hunduu si faarsu arjaa ta'uu kee dhaloota tanabsu. Gaarii kan godhan dubartoonni jiru. Obsa guddaadhaan Waaqa wajjin turu. Kan kee garuu isaan keessa addaa. Maariyaam ulfinni kee guddaa. Maariyaam ulfinni kee walumaa kee yaadatu hunduu himimmaan roobsa. Garraamummaa kee hunda keenya boonsa. Galtee talbaatu laphee keenya keessa. Sochiin jiraachuun nuyi fobaa'eessa. Gaarii kan godhan dubartoonni jiru. Obsa guddaadhaan Waaqa wajjin turu. Kan kee garuu isaan keessa addaa. Maariyaam ulfinni kee guddaa. Maariyaam ulfinni kee Sigaa yaa Waaqa yaa abdii guddaadhaanii.